Premier League Oromiyaa kilabii bulchiinsa magaalaa Jajuu fi Jimmaa Abbaa Bunaa gidduutti gaggeeffamaa jiru. Daqiiqaan 90 goolabamee daqiiqaan dabalataa 6 kennameet kan inni jiru. Kilabiin kubbaa miilaa Jajuu 2-1 dursa daqiiqaa 90 ga'eera. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa rakkoo teeknikaan mudate nuuf kolchaa jecha daqiiqaan guutuu 90 dhumuudhaan daqiiqaan dabalataa daqiiqaan 6 kennameeti kan inni jiru. Dursummaa Jajuu galchii 2-1 abbaa Jimmaa Abbaa Bunaa dursaati kan inni jiru. Jajuun kubbaa gara duraati. Sararni ittisaa Jimmaa Abbaa Bunaa to'ateedha kan inni jiru. Dureessa Tijar Jajuu kubbaa gara duraatti Jimmaa Abbaa Bunaa to'ataniidha kan isaan jirani. Jimmaa Abbaa Bunaa Daniel Gashaw